ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Garii keellee argu bakka uf eega arraba kiyya. An namni follow isinii deebise isinii nama arrabse yoon arge achumaan follow kiyya isinirraa kaafadha dhugaadha. Akkas waay. Isin lammiin amma Ramadaana maal godhu jirtan? Wallaahi billa waa takka godhutti jiru. Maa godhaan jiru. Maaliif daftee Uffata kakattaan walirra. Dhiira dafee kakatu naan tolu maaltu si kakachiise amma mee gaaffii si gaafadhe. Maal godhu jirtan Ramadaana nun jettee gaafii nu gaafattee mirree ustaaza teenya laal nu ka jenne nuti uffata walirraa bitu jirra malee waan biraa hin jirru. Eessa jirta sabboontu? Dubaay jira. Uffata akkamii qabda mee uffata jechuun uffata akkamii uffanni kan kee? Haati wal godhu jirtu. Diriyaa. Badi har'a maakii tanan jaaladha akka obboleettitti wanni galtee agaltu adii diriyaa tokko bituufii ka'ee jira. Obboleettii tiyya. Mee sabboontu gabbaasa irra gara cabxee naa yaatu har'a wallahi billa. Ol jedhe taa'u. Ammas booda koomantii jala deemtee diriyaan an sii bite itti namni na jettaa dhiis hin Laa barbaadu. wallahi obbolummaa koomantii irra deemtee diriyaa naa bitee wanni akkasii hin jiru. Maa kee shaarbii Adiyaa. isaa kana. Isiin diriyaa magaalan jaalattu bara. Maal jechuudha? Ati maalitti beekte obboleessa kiyya? Kun ka ajaa'ibaati akkam akka waan keessaanii madhee. Bireeddu abaayaan hin qabdu abaayaan hin jiru. Abaa beeka abaa. Abaayaa jadiida amma seenee hin qabdu. Abaa jadiida amma seenee hin qabullee garuu. Uffanni kan kee nama jechuun nama hundaaf ta'amoo nama umriin isaanii 20 oliiti moo warri 20 keessa jirus ni bitata? Laa namni hundaa kun ta'a. Uffata achirra rarraanan arkinaan bar uffata akkoo tiyyaa tokko naf fakkaate saniif si gaafadhe. Maal jette maakii? Kana abaayaan ati amma akka haarawatti abaayaa bareeda jettee qabdu kana mana keenya keessatti. Laa laalitti dizaayina hedduun hin jira viidiyoo. Kana nama hundi uffatee jira. Kan namni tokko hin uffanne hin barbaadan. Egaa akkasiin faamilii egaa waan haarawaa malee waan namni hundi uffate maal naa godha asii achitti kan hin ergisiisu. Boora san laalin boora san laalin boora san laalin Uffata lubbu. barbaadde ergi hadiyyaa quraan ammoo si erga. Uffata kadar si jedhe Maasha erga. Allah. Wallahi hadiyaa quraana si erga sin jette. Wallaahi hadiyyaan hadiyyaa caalu jechuun hin jiru. Quraana caalu hin jiru. Thank you so much. Lubbu mee dhugaa rabbi hadiyaa Uffanni addis illee ni jira. hadiyaa quraana ergiteef kana wallahi wanta akka nama gammachiisu hin jiru sillee hedduu Kunoo gammadde laal wallahi. gartee mi ati amma reefuun tana humaa godhin jiru wallaahi billaa jettee kakatti dafteen kaatiin an dhiira kakattuun fedhuun sin jee. Sammuu kee keessa waan biraa jira gartee lubbuu jetteen amma maqaan isii lubbuu jaa sabboontuu jaa. Maa keerri immoo anumaaf Argitee gaddeemte si beekta. keessatti qabeen jiraanii egaa maa dhiirti laa baay'izawee dhiirti daftee gaafa kakattu yashakka. Afaantu na barate. Fi mushkila kabiir si bira. Lubbuu waan an hin jirre si lubbuu. Lubbuun kee haa baduuti soomana bar. Maaki wallahi afaantu na barate kan maasaa malee waan biraan qaban meenya gara. Sooma maakii. Lubbuun quraana qabdee haftee bar dubbadhu kaa. Maal jette maakii? Mucaan afaan jabdara. Afaan Waan jabdara biraa mucaan. Ati maakii akka obboleettitti jaalannamee bannaadha ciqa wanti suuqa kee keessa waan hadiyaa binnaa fi rabbi jedhe obboleettii teenna. Wanni Waan hadiyaa binnaa. barbaaddan jechuun ati rakkoon qabu ani ergaa fi. Mee maal tura mee Ati quraana erguu feeddaa miti? Hayyee wallahi anallee keessa na dubbisi wajjin arginaa. Hadiyaa erginaaf. Maakii garuu nun tuffatin, obboleeyyan teeti miskiina. Waan fedhe yoo si erginellee hadiyaa obboleeyyan teeti miskiina, garuu jaalalaaf si ergine malee waan biraatti miti. Rakkoon qabu, rakkoon qabu, homaa rakkoon hin jiru. Bakka Anillee osoo danda'ee kama isiin quraana irra ooftee karaatu sanillee ergee fi danda'e. Thank you. Innaa akkaati keessanatti ergiin erginaa fi bakka rakkoon qabu. Ayyee, wallahi si dubbisa, kun follow si deebisa jira. Okay. Taa'anii gara. Quraana maal ergitanii wal jala jala? Hayyee, bakka yaa tolu, hayyee. Hayyee, galatoome. Thank you so much. Galatoomatti illee nuu jira. Wallahi miseensotatti warra sooman rabbi si haa godhu. Ameerikatti. Amiin, amiin, obboleessa koo galatoo. Dhugaa rabbi ta'e, wallahi ni jirta. Hoggumtaa homaa kiyya du'aa isumaaf goona dhugatti beektama as jala dhufneetuma si kadhanna. Maakii tana dhugatti gandana rabbi keessaa darbu du'aa godhaaf isin hundinuu mijiyyoo qashtii tana. Galatoomiyaa. Hayyee maakiyya, galatoome hedduu takka dhugatti jechuudha mana kee ol na seensisuudhaaf. Ishi. Lippistikiin soomana cabsaa. Ati soomana cabse, wanti bikka lippistikiin jiru maaltu si laalchise ati? Maaltu si laalchise mee amma bikka lippistikiin jiru? Lippistikiin soomana hin cabsu. Warra lippistikii barbaadee ilaalutu soomana jalaa caba malee. Eessaa soomantan as jala teessanii ija keessan ilaaltanii? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam maakii, fayyaadha? Nagaa, nagaa, fayyaadha. Maashaallah, ammuma reef nama 30 meeqa keessaa ergadhe, akkam carraan kiyya ol na seensisti har'a. Diidha. Waan ofii gadi hin teessu laa, waan ofii nama ol guuruu jirta. Isheen na seensisee haadha baateeti moo nama biraati? Ati seenaa seense, warra as gadii kana immoo isaan isiitu seense, dubbadhu ayyee. Maashaallah, akkami soomni? Bareeda. Maashaallah, maashaallah, wallah baay'ee tokko isinirraa bareedeera. Innaa yaani sooma keessa piroogiraamii biraa waan qabattanii deemaa jirtantu jira moo akkasumatti hin yaani? Ee, ni jira, amma torbaan kana keessa inshaalla xiqqoo amma beektanii ni dadhabna. So ramadaana keessa maaltu jira seetan, amma gizee dubartiin, by the way, ana qofa moo nama hundaan na fakkaata. Gizee ramadaanni dura seenee sambusaan kun aynata sadii afurtu dhiyaata. Buskunni kun akkas. Wanti sufraa kana guunnee dhiyeessinaan gizee xiqqishoo torbaan achi deeme suutuma suutaan xiqqishoo xiqqishoo kaanis hafee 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 osuma jennu sambusaan takka deebiti, osuma jennu qalasni sadii takka deebi'a, suuta suutaan qannasnaa gizee san waa wanni jenne jechuudha. Mana nama hundaati garuu, guys, dhiirtii bargisee waa qopheessinu maal jedhan, wanti dheengaddaa sun hin jiru sa, wanti kalee sun hin jiru sa, inshaalla baatii guutuu akkasumatti sila waan 20 dhiyeessi namaa. Jechuun beektaa, yaani bakka waan tokko nin hojjedha gaafa jetteette osoo hin beekne kanallee hin hojjedhu siin jedha qalbiin, kunillee sitti bareedaa osuma. Akkasumaan, guys, mana nama hundaatiin dubartuma. Jalqaba kana namuma hunda bira akkasii, araba biraallee akkasii, nama keenya biraallee akkuma kanaa, garuu biyaansi haga soomni torbee tokko torbee 2 ga'utti waan meeqatu hojjetama adeema. Haala torbee guyyaa 7 booda namni akkasitti godhu hin jiru, suutuma suutaan keessaa hambisaa, keessaa hambisaa, keessaa hambisaa, booda takkatti galchina, takkatti taabbatu. Akkasisiin jedha na bareeda. Keessanii gaaffiif deebiillee qopheessan isin galee wanta ni hojjanna jennee. Bareeda, baqa yaada gaariidha inshaallah. Soomni immoo baay'ee tokko isinirraa bareedeera, jajjabaadha, du'aayii walii goonaa, isinis nu yaadadha. Yaani isin warra ol babba'u kana nuun isin yaadanna gaalaa kulli haalee, nuun immoo isinitti himannaa, isinis nu yaadadha du'aayiidhaan. Rabbumatti himadhaa waa hunda. Jechuun akka nu yaadattanii du'aayii nuuf gootan sii galeera, jechuun isin nutti mul'attu waan ta'eef nuun isin yaadannee du'aayii isinii goona. Sii galee? Ayyee noo isiniif goona nutillee du'aayii ijoollee mana madaam takka irraanfadheen beeku du'aayii keessatti isiniif goona. Yaa. Inshaallah hunda'uu mana madaamii keessaa rabbiin haa baasuu isiniin jedha. Inshaallah anillee mana madaamii hin jiru. Warra mana madaamii jirus warra dalagaan ta'uu fi dide hundayyuu rabbiin haa milkeessu inshaallah jajjabaadha. Dubbadhaa yoo warri seentan. Maakiyyaa assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagayaa fayyaadha. Fayyaa alhamdulillah rabbil alamin. Isin jaaladha rabbii jecha wallahi. Amiin akkasuma. Du'aayii nu godhaa jette reefuun tana wallaahi rabbi nurraa haa gootu inshaallah. Atillee rabbii ramadaana kana malee inumaa arafaa si haa baasuu biyya tana keessa inshaallah. Rabbi akka afaan kiyyaa godhu wallaahi. Rabbi si haa godhu anaafillee akkasumatti haa bu'u anis biyya tana keessaan jira amata meeqa mana maadaamitiin jira rabbi nu haa baasu inshaallah. Yaa ay rabbiin guyyaa tokko hin taabar yoo abdii rabbi irraa Sama kiyya Ameerikaa banamee jaan dhugaadhaan quban qabda. Yaa waan akkasiiti baay'ee tana keessa laallamaan beekne akkas cachuu jirani. Inshaallah iyya rabbi nu haa godhu galatoomii. Follow naa deebisii maakii tiyya. Hayyee. Hayyee haya. Hayyee naa jiraadhu habibti tiyya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maafishaa. Sagaleen tiyya hin jirtu? Hin jirti si dhaga'utti hin jira dubbadhu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkiiran bara meeqa mana kee seene seenuu hawwiiduu qabu seenuu dhabe. Takka takka. Baga jiraatte qaalii namaa. Galatoomii hedduu takka thank you. Akkamiin Nagaa nagaa alhamdulillah. soomarraa maal fakkaata jireenyi biyya bakka? Bareeda. Wallaa rabbi yaada muraada keessi yaa guutu rabbiif jecha si jaalanna yaa obboleetti qaalii. Galatoomii hedduu takka. Bakka ati yaadde hunda rabbi si haa dhaabu inshaallah. Oduun turin oduun bulu. Rabbiin ga'e jedhee biyya baqaa kana keessaallee siif fakkaatota keellee haa baasu jenna.